Baga nagaan as geessan yaa ummata jaalalaa, warri dhiyoodhaa dhuftan kan dhuftanis alaala. Namni Rabbiin waammatu harkaan qabata hawwii, eebbi eebbuma yoomuu jedheen aarsaa adawwii, eebbi eebbuma yoomuu jedheen aarsaa adawwii. Arrii guyyaa eebbaati, eebba ijoollee egeree fedha Rabbiiti malee namni kana eegeere. Kanaaf gammachuu qabna mirqaana ajaa'iba, guyyaa irraa arguu nu baay'isee nama dhiba, guyyaa irraa ga'uu nu baay'isee nama dhiba. Tokko lamaan lakkaa'ee dabarsee waggaa 3 eebbi abaarsa caalee kuffisee darbe badii. Utuma moortuun moortuu akkuma hortuu moortuu. Sumni yeroof dhaadattus dhugaa dura hin gortu. Sumni yeroof hojjettus dhugaa dura hin gortu. Eenyutu dhaggeeffata gaafa mormiin dhalaa'e, gaafa ijaarsi manaa murtoo ta'ee kalaa'e, akka inni hin ijaaramneef kan mormii kaase dila, algee fuusitas jira kuneessaa ta'e sila, algee fuusitas jira kuneessaa ta'e sila. Garuu uummanni falmee qabsoo itti finiinsee kaan irratti wal lolee gariin immoo wal dhiiksee kaayyoo Jamaal milkeessuuf uummatatu dammaqe, dhugaa ol kaasee dhaabee soba lafatti naqe, gaafas dhugaan ititee sobnatti gagaa boqe, gaafas dhugaan ititee sobnatti madhaabate. Eebbarra ga'uun kun qoosaa miti waan taphaa, yaadachuu dhiifne malee isa kaleessaa caba. Waan addaggeen haasofte eenyutu dhaggeeffata? Beekaan yoom hin jarjaru uumaa isaa safeeffata. Jabaan yoom hin jarjaru uumaa isaa safeeffata. Egaa dhaloonni qubee sammuu dhalootaa ibsa. Maatiin isin gatinaa seera ijoolleetti cimsaa. Oomishuuf murteeffate qaree sammuu barataa, doomaan bakka nun bu'u kanaaf haalaan qarata. Doomaan bakka nun bu'u kanaaf haalaan qarata. Doomaan bakka nun bu'u kanaaf haalaan qarata. Erga asitti arganne carraa barnoota bal'aa. Erga asitti arganne carraa barnoota bal'aa. Barnootatu sirreessa isa sammuu isaa jal'aa. Barnootumaan rukunnaa wallaalummaa fi hiyyummaa isaan mirkaneeffanna borus abbaa biyyummaa, isaan mirkaneeffanna borus abbaa biyyummaa. Amma waa'ee Jamaaltu afaan koo keessatti hafee, uummata isaatiif yaada dagateen beeku rafee. Dhaloonni isaa as ta'u kan jiru Ameerikaa, namni barate yoomuu rakkoo dhalootaa hiika. Namni barate yoomuu rakkoo dhalootaa hiika. Kan hin beekne haa baru gooticha sanyii taaddee, eebbi har'a arginu karaadhuma isaa madde. Waaqaa gaditti isatu haala kana qindeessee maallaqa guddaa baasee waan hunda mimmijeesse, Rabbi haa nagaa haalaatuuf jedheera haadha deesse. Rabbi nagaa haalaatuuf jedheera haadha deesse. Wallaalummaadhaa baasuuf dhaloota qubee kaasee cichee falmee murteessee gatii guddaa itti baasee. Dhaloonni asitti argate carraa barnoota hammaa, nama dhandhamee argeef mi'aan barnootaa damma, nama dhandhamee beekuuf mi'aan barnootaa damma. Faayidaa dhuunfaa dhiisee uummataaf dursa laate, fayyadamuu wallaalle ofii isaatii kaate. Jamaal Naasiriif looluu qabna jaalala ho'aa, namni barate yoomuu wanta hundumaa mo'a. Namni barate yoomuu wanta hundumaa mo'a. Ila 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 ila. Umurii dheeraan hawwaa kan Jamaaliif Jamiila, humna kan leencaa caalu, jabina akka sibiilaa. Umurii dheeraan hawwa kan Jamaaliif Jamiila, humna kan leencaa caalu, jabina akka sibiilaa. Isinitti haaraatu gooftaan jabaa waa mara, eebba isinitti guuree hamma saabanu karaa, eebba isinitti guuree hamma saabanu karaa. Ee amma dabaleen jala, umurii dheeraan hawwa kan Jamaaliif Jamiila, eebba isinitti guuree, umurii dheeraan hawwa kan Jamaaliif Jamiila, humna kan leencaa caalu, jabina akka sibiilaa. Isinitti haalaatu Rabbiin guddaa waa mara, eebba isinitti guure hamma sabanu karaa, eebba isinitti guure hamma saabanu karaa. Baay'een isin jaaladha, horaa bulaa deebanaa, tokkummaadhaan akaan isatu cufaa bana. Kan feetan hin dhawaamaa gammachiisiif gammachuu, haamilee fudheen kutaa rukutaa harka lachuu, haamilee fudheen kutaa rukutaa harka lachuu. Galatoomaa, ulfaadhaa, eebbifama.